Kabajamtootaa fi jaalatamtoota Oro 360 akkuma beekamu dhalli sagantaa tokko qabadhee isiniif dhiyaadhee jira. Sagantaan an qabadhee isiniif dhiyaadhee Oromoof Amaarri waliif galuu ni dandeetti. Itoophiyaa keessatti waliif galtee waliin jiraachuu ni dandeetti moo hin dandeettu waan jedhu yaada gabaabaa tokko yaadaa fi yaadannoolee arma dura darban walitti qabee isinii fidaa. Na hordofaa akkuma baratame subscribe, share, like gochuun na cinaa dhaabadhaa isiniin jedhaa. Gama sagantaa kiyyaatti haa dabarru. Akkuma mata duree irra isiniif tuqee Amaaraa fi Oromoon waliif galtee waliin jiraachuu Itoophiyaa keessatti akka lammii tokkootti waliin jiraachuu ni dandeetti. Gaafii tana hundi keessanuu tokkoffaa irratti akka of gaafattan fedha. An Amaara wajjin walii galee jiraachuu ni danda'a jedhe akka dhuunfaa keetiitti of gaafadhu. Yoo Amaara warri jedhan kun maal akka ta'e ilaalcha akkamii akkasii qabu beekte tokkoon tokkoon kan kee of gaafadhu. Eega of gaafatte booda akka sabaaf sablammii Itoophiyaatitti kabaja Amaarri Oromoof qabuu fi ilaalcha Amaarri Oromoof qabu ilaalcha sabaaf sablammiin biraa Oromoof qabu wal bira qabi ilaali. Yoo kana ni hubatta. Sabaaf sablammiin 80 ol ka Itoophiyaa keessa jiru Oromiyaa keessa kan jirre yoo jiraate ka lafarraa dhabame qofa. Lammii Itoophiyaa ta'ee sabaaf sablammii 80 Itoophiyaa keessa jiru keessaa 80 olii jiru keessaa ka Oromiyaa keessa hin jiraanne yoo jiraate ka lafarraa bade ka sanyiin isaa hin jirre qofa. Sabaaf sablammii 80 ol ka achi jiraatu kana keessaa ka Oromoo tuffatu, ka Oromoo saamu, ka Oromoo ajjeesu, ka risoorsii Oromoo qabeenya Oromoo lafa Oromoo falmu eenyu saba kamii ummata kamii jettee yoo ati ilaalte tokkoffaa gubbatti namni ati argattu ummata nafxanyaa nafxanyaa warra jennuun kana. Ka amma ofii isaatti iyyuu ol bahee nafxanyaan ana jedhu warra Birgeeda Minilik ofiin jedhu kana. Warri Oromoo qabeenya Oromoo lafa Oromoo ittuma galee kalee surree jilbaa oliitiin dhufee har'a suufa irra uffatee fooqii irra ijaaratee lafa teenna kan falmu warra nafxanyaa jennuun kana. Duuba warra kanaan walii galuu ni dandeenya. Waliin jiraachuu ni dandeenya. An akka dhuunfaa kiyyaatti nama na tuffatu, nama qabeenya kiyya saamu, nama na ajjeesu, nama na hidhu, nama keessumummaa na dhufe mana kiyyaan mana kiyya naan jedhu, nama afaan kiyya dubbachuu hin feene, nama afaan kiyya barachuu hin feene, nama eenyummaa kiyya dhagahuu hin barbaanne, nama amantaa tiyya dhagahuu hin barbaanne, amantaa tiyya naan kabajjine, gabaabuma walumaa gala nama jiraachuu kiyya hin feene wajjiin jiraachuu hin danda'u. Ani akka anaatti, ati hoo, inni hoo, isiin hoo. Ni dandeetta nama wantoota armaan oliin maqaa siif dhahe kana siif kabajuu hin dandeenye wajjiin jiraachuu ni dandeetta. Yoo uf kabachiisee qabeenyi kiyya kiyya ta'uu isa amansiisee amantaa tiyya inni kabajee qe'een tiyya mooraan tiyya tiyya ta'uu inni naaf inni mirkaneessee tanteeti ani keessumummaa si dhufe naan jedhee afaan kiyya dubbatee aadaa tiyya naaf kabajee na waliin jiraachuuf amane qofa wajjin jiraadha. Nama aadaa tiyya balleessee aadaa ofii natti fe'uu deemu, nama afaan kiyya balleessee afaan isaa natti fe'uu deemu, nama qabeenya kiyya narraa saamee ana wardiyyaa godhachuu deemu, nama lubbuu tiyya ajjeesee maqaa kiyyaaf seenaa kiyya lafarraa dhabamsiisuu deemu, nama kijibaan na hidhee shiraan narra murteessisiisee umrii mana hidhaatti narraa fixuu deemu waliin jiraachuu hin danda'u. Hin danda'in atillee. Hin danda'u, hin danda'in. Ilaalchi nafxanyaan Oromoo qabdu yoo ibsuu barbaanne akkamitti ibsina gabaabsine? Nafxanyaan kafeetu Oromoo osoo hin taane Oromiyaa qofa. Dachii Oromiyaa jedhamtu san qofa feeti. Tokkoffaan sii haa galu. Feetu Ortodoksii ta'ii, feetu Pheenxee ta'ii, feetu Musliima ta'ii, feetu Waaqeffataa ta'ii, ati Oromoo ta'uun qofa. Ati Oromoo ta'uun nafxanyaa biratti fudhatama sin argachiisa. Addunyaa tana gubbatti diinni Oromoo nafxanya. Diinni nafxanyaalleen Oromoo. Oromoon maaliif nafxanyaan diina ta'e? Nafxanyaa maaf diina ofii godhate Oromoon? Qabeenya kan keenaa kenni jedhee saame Oromoon. Lafa tantee irraa naa buqqa'e jedhee Oromoon. Afaan kiyya naa dubbadhu, aadaa tiyya naa uffadhu jedhee Oromoon. Lafa tiyya nan saamin, afaan kiyya hin ukkaamsin, aadaa tiyya hin balleessin. Waan kiyya irratti abbaa ta'ee, waan kee irratti abbaa taatee wajjin jiraannaa. Nafxanyaan hoo abadan ati kanan gootu lafa tanarraa si balleessee anummaan qofti jiraadha malee wanni ati qabeenya kiyya jettee jiraattu takka hin jiru. Aadaa tiyya jettee jiraachuu hin dandeettu. Afaan kiyya jettee jiraachuu hin dandeettu. Amantaa tiyya jettee jiraachuu hin dandeettu. Waan Oromoon jedheef Oromoon ati diina kiyyaa jedheen. Nafxanyaan wanni Oromoo diina godhateef hoo maali? Waan ufii qofa hin kennuu jedhe Oromoon. Ani waan kiyya abadan du'ee dhabama malee sitti hin kennu, irraa siin baqadhu, ajjeeftee na dhabamsiifta malee, sanyii tiyya lafarraa balleessita malee, afaan kiyya dhabee si waliin hin jiraadhu, qabeenya kiyya dhabee si waliin hin jiraadhu, dachii tiyya dhabee si waliin hin jiraadhu, eenyummaa kiyya mulqamee si waliin hin jiraadhu. Kanuma qofaaf nafxanyaan Oromoon diinaa jetti. Xinfanyaa jetti. Warra bal'isee yaannee jetti. Baga bal'ifnee yaadin. Bal'isanii yaaduun yoo akka nafxanyaa kana taate addunyaan nu kolfitee misila. Salphannee misila. Bal'isanii yaaduun akka isaan itti yaadan kana yoo taate silaa gadi xiqqaanneemi. Ukkiyyaa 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 nafxanyaa taaneemi sila. Aboo baguma bal'ifnee yaadin akka nafxanyaa sanii. Baguma gandummaa keessaan bayinnu. Gandummaa keessaa baya. Zaranyinnat zaranyinnat. Nuti laala amantaan teennas aadaan teennas aanaa kan kee irraa jalqabdi. Jabeeffachuun haadhaa abbaa kiyya jabeessee obboleeyyan tiyya jabeessee adeerran kiyya jabeessee rahiima kiyya jabeessee fira kiyya jabeessee gosa tiyya jabeessee aanaa kiyya jabeessee ganda kiyya jabeessee godina kiyya jabeessee achirraan Oromiyaa tiyya jabeessee yoo walii gale Itoophiyaa jabeessee yoo Itoophiyaan walii gale Afrikaa jabeessee yoo Afrikaa walii gale addunyaa biraatti achi ce'ee addunyaa biraallee jabeessa jechuun tartiibni nu itti beennu kana. Lakki sanyii tantee guutuu lafarraa duguugi. Afaan isiillee ukkaamsi. Aadaa isiillee ukkaamsi. Kaan hidha guuri. Waan Itoophiyaa dubbadhu hin dubbadhu. Hin dubbadhu. Waan ganda kiyya ganda xiqqoo keessa dhaladhee dubbadhee ka'eeti. Waan Oromiyaatu dubbadha. Waan Oromiyaa dubbadheeti. Waan Itoophiyaa dubbadha. Waan Itoophiyaa booda waan Afrikaa dubbadha. Tiyyatu dursaa jechuudha. Tiyyatu dursa. Paarlama walii qabaniiti gandummaa keessaa bayaa. Afaanuma kalee xibbaabinnati, xinfanyinnati, maarree kanuma bar asumatti afaan biraatti as jijjiiratanii sanuma oofan. Wanni haarofti Itoophiyaa keessatti haga sirni minilikiin fa ijaarame kun aayidooloojiin minilikii kun bittannaayutti aayidooloojiin haarofni biyya san keessatti uumamu tokkollee hin jiraatu. Kana ammoo ka bittanneessu anaa si'i qeerroo Oromooti. Ilmaan Oromooti, hayyoota Oromooti, gootota Oromooti. Kana amantee ofitti himuu qabaatta. Ilaalchi nafxanyaan Oromoo qabdu akka laal ilaalcha warri adiin fakkeenyaaf Ameerikaa fudhu. Jaarraa meeqa qabsaayaniiti gurraachaaf adiin walqixxummaa isaanii mirkaneeffatan. Akkasuma osoo ta'u ammallee akka sanyii warra jaartama dhiyoo algaa irraa darbanii kana gartee sanyiin akkasii ammallee gad aantummaa gurraachaa san akkasumas laal. Waliin qixaa miti jedhan. Akka itti nafxanyaan Oromoo laaltu akkaan umrii isii guutuu. Nuti sanyii addaati ofiin jedhe. Ee jarri sanyii addaati. Sanyii doofaa, sanyii homaa hin beekne, sanyii akka itti uummatti namni ilma namaa waliin jiraatan hin beekne. Dhuguma sanyii addaati. Sanyii namummaa hin qabne. Nafxanyaan nuti sanyii addaati jetti. Dhuguma ee jarri sanyii addaati. Addummaan jaraa akka ilmi namaa itti yaadu osoo hin taane akka bineensi itti yaadu yaada. An qofti haa nyaadhu. Bar bineensinuu bineensi tokko tokko walii galteen nyaata bar. Waraabessummaan bar yoo farda jiffatee beektaa itti yuusee ka biraa itti waamate. Uummanni kun ammoo waan himan bineensa akkasiillee nagarreen. Dhuguma jarri sanyii addaati. Kanaafuu nuti sanyii addaa tanaan walii galuu hin dandeenyu. Yeroo xiqqoo ganna lama guunne wayi Lammaa Magarsaatii fi Gadduu Andaargaachoo Oromoo fi nafxanyaa tana walitti dhiyeessitee turte. Walii nu galchuuf ilaa kana hagana waliin nu dhiyeessitee turte. Eeguma Abiyyii fi Jeneraal Asaaminoon faga dhufteeti. Kanallee asuma kuttee kanallee asuma kuttee uf duuba nu deebifte. Oromoof Amaara waliin dhayuu fi gargar facaasuuf wanni isaan kaasan maali? Minilikiin bareechisanii ol kaasuuf. Oromoon Minilikiin hin fudhattu dhumtee dhabamti malee nafxanyaan Minilikiin hin dhiiftu dhumtee dhabamti malee. Ummata kana waliin dhayanii jidduu tana keessatti umrii dheereffachuuf wanni godhuu qaban tana qofa. Kana beeki. Waliigaluu yoo barbaadame silaa waliigalchuu yoo barbaadame badiilee Minilik Oromoo irratti dalage duguuggaa Minilik Oromoo irratti dalage A irraa haga Zaatti lafa kaayanii fi akka Hiitilar sanitti akka Naazii warra Jaarmaan sanitti namni maqaa namicha kanaa kaase biyya tana keessatti adabbiin isaa kana kana jedhanii lafa kaayaniifiiti walii galchan ture. Yoo wanni gaariin inni dalage jiraate san fuudhanii itti fufsiisan. Wanni gaariin inni dalage takka illee hin dhageenye. Takkatti illee. Kanuma ani nama isiniin jedhe kana wajjin kana ajjeesu kana saamu ka kokkeenarraa muru kana goorra'u kana wajjin waliigaluu inuma hin dandeenye atillee itti laalladhu qabsoo tantee itti fufi wanni si kabachiisu qabsootee qofa. Qabsoo tantee takalee akaakayyoonni abaabayyoonni teenna dhabamuu irraa ittiin nu hambifte san qofatu ummata kana wajjin daangaayyuu nu jiraachisa. Daangaayyuu biyya takka keessatti waliin jiraachuu dhiisi daangaayyuu kan nu jiraachisuu danda'u yoo ibidda qabaanne qofa. Tana beeki Oromoo. Biyya takka keessa waliin jiraachuu dhiisi ollamaa taanee kan waliin jiraachuu dandeenyu yoo nuti ibidda qabaanne ibiddi keenya asii achi oo'e qofa badheesan ta'anii nu oo'ifatan. Yookaan yoo ati qabbanoofte yoo ati qorrite dhufanii si dhudha'uu fedhan si dhudha'u yoo ati qabbanoofte. Yoo ati oo'ite ammoo achi taa'anii si oo'ifatan akkanatti ilaali ibidda raasatti irraa siqanii akkanatti harka bananii oo'ifatan qoma itti qabatanii oo'ifataniimi. Yoo ati qabbanoofte ammoo dhufanii ilaali. Si dhudhaanii akka diraaftiif biiraa warraa sanitti ah jechuu barbaadan. Tana beekadhu. Ibidda kee qabaadhu bakka maraa na sii hima. Na dhageeffadhu tan. Ibidda kee qabaadhu. Akka ummataatti dhiisi akka nama dhuunfaatti ibidda kee qabaadhu. Yoo san badhe si oo'ifatan namni si dhuguuf sitti deemu hin jiru. Yookaan laal dhiiga kee dhugaa siin jedha laal itti gammadaa. Tan an sii hime. An sii hime. Jaarraa abbaa gadaa fallee sii himaniiran rabbi itti haa araaramu. Waaqoo guutuufa sii himaniiran. Magarsaa bariifa sii himaniiran. Taaddasaa Birruufa sii himaniiran. Abishee Garbaafalleen sii himaniiran. Nama baay'eetu dhaloota keenya kanarratti illee sii himaa jira. Bineensa kana waliin jiraachuu ka dandeenyu yoo ibidda qabaatte qofa ibidda oo'u laal ka badhe taa'anii si oo'ifatan san. Yoo ati qabbanoofte si dhuganii siin jechuu jira. Kanuma waliif galuun dubbii tokkoffaa tokkummaan dubbii tokkoffaati. Tokkummaan. Tokkummaa malettuu tokkoon tokkoon kan kee ibidda qabaachuun dubbii tokkoffaati. Ibidda qabaachuun akka laal gootota Walloo sanitti uf si kabachiifti. Uf kabachiifti. Walloo Oromoo Walloo ka guyyaa takkatti dhumne lafarraa nu dhabamsiisanii nu dirmadhaa jettu dhageettee beektaa? Afaan keessa tumtee ofirraa deebifti malee. Afaan keessa tumtee. Diinni yoo san laal badhessi oo'ifata. Bakkiti jabduun balbalti Oromoo Oromiyaa ittiin seennu Wollo cabsu jedhanii achirra murteeffatanii wanni si ka'aniifi dhiiratu lafa san keessa jira argan. Dhiira san cabsuufi birgeeda Minilik ijaaratanii itti seenan. Rabbi isii salphiseeti gaggombisanii ofirraa deebiste. Ummanni Rabbiin kabajaa itti hore abboo. Ummanni Rabbiin onnee itti hore. Jaarraa meeqaa ganna meeqaa ibidda saniin akkasitti fagoo irraa siqanii oo'ifataa waliin jiraatan. Ibiddi harkaa dhaame itti fakkaatee ibidda irra nama gubu qabna jedhaniiti qabsiifatanii itti qajeellaan illee ofirraa deebifte dhiirti. Oromoo tokkoon tokkoon kan kee akkas ta'uu qabda. An siif hime, an siif hime tana jabeeffadhu. Guutuu sagantaa kanaa liinkii gubbaa kanaa irraa dhageeffadhaa. Sheer godhuu dhiisin abboo hin dhoomin mee. Wanti iyyinuuf diqqoo yoo jechuma takkatti illee taatu waas keessaa hubatteef. Hin dhoomin sheer godhu. Liinkii kana seeniiti guutuu sagantaa kanaa dhageeffadhu. Sabiskiraayib godhi. Mee chaanaalii nafxanyaa jalayyuu deemteetiin koomantii godhaa ooltaa. Mee guddisi keenya kanallee sagaleema isinii taana waan biraa waan isinii taanu hin qabnu nuti. Warri carraa biyya namaa keessa teennee sagalee isinii ta'uu arganne kun. Kanumaa isin jaaladhaa nagahaan jiraadhaa fayyaa ta'aa.